Dachaanee, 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 dachaanee. Yeey, badaadhamaanee. Akkam ooltan? Fayyumaamiin. Ee, naguma oollee barka gara manatti kennate san inni irraanfatte sila barsaniif sirra goree bar. Ee, barta ganama sitti kunoo waanaa biti jettee natti kennate san argite. Barsanumaaf kayoo mana jiraatti jedhee sirra gore manuma jirtaami. Badii jirutti hin jirru, gabaan akka badde ta duriin garaagarummaa hedduu takka qabdi jedhi kaam. Garaagarummaa baay'ee qabdi gabaan. Gabaan ta duriin hedduu takka garaagara bada haadhaamaanii akkam jedhee sitti mari'an. Homaa na dhiisimee, gabaan homaa 500 takka waa qabadhee ba'ee, homaa ila tanuma kunoo zambeelii takkittii tana kunoo waa bitadhee galee, waan ati ganama naa biti jettee natti kennite san argite hin beeytanii? Ee, bari misira kunoo naa biti jettee natti kennite san sanuuyyuu waddadde, kiiloon birrii 50 jedhaniini, kunoo inni illee darajaa qaba argite. Kaamaan jedhe sitti mara, ila daa'ima ta'e xiqqoo sanii buskuutii tanallee bitee fi daa'imman kun hojii keessa nama laalti. Ee, badii homaan jedhu fi dinnichaan tokko homaan jajjedhu babbareeda, kunoo ila dinnichaa babbareeda tokko bitadhee galee. Maal goonaree, tanumallee taatu shuruma wajjii yoo akkasumatti godhanni malee homuu ila na dhiisimee, ta duriin homaa garaagarummaa hedduu takka qabdi gabaani. Maal jedhe sitti mabada haadhamaani. Ila barii ganama kunoo birrii 20 wayii naa deebisi, deebii iddirii kaffaladhamu maal naan jette, birrii 20 san keessa sii deebisi, homuu na harkatti nafne ka'anillee yoo iddiratti san ganaa waa soqadhe malee homuun jiru. Akkana jedha kaafnu bada haadhamaani. Gabaan homaa ta duriin garaagarummaa hedduu takka qabdi. Homaa na dhiisimee, baratti hin baratti dubbatanii miigaduma jennee jala tarra malee. Homaa kaa kun anillee peestaalii takkii tana bitadhee, isuma takka tana waa bitadhee galee, maal siin jedharee badiiti. Badii kaa kunoo barattiin badde, homaa ani beeku, kunoo 500 qabattee homaa hin bittu. Homaa oluma gaduma baatee ol deebi'u. Ofii faayidaan takka hin jiru, dalaganii achi siiqu rakkanne lakke kaa rabbummaan nuu haa furu malee, kana ka baranaa kana rabbummaan nuu haa filu. Maal jedhan badiiti, filannoon tokkollee jala kalaayimu maal jedhan, yoom akka ta'e hin beeku wayite badiiti, filannoo san akka godhan san illee hin beeku ani. Homaa mee bishaan wayiillee taatu natti as kennime. Buna hin dhaabanne isin guyyaa. Ee, rakkoo hin qabu. Ee, bishaan tan dhugaa homaa kan. Gabaan kun homaa ani hin beeku, bada ijoollettiin takka akkam oolitti. Homaa ka ganama ofii waa hojjedhee fi tumaan deeme. Sabbanni kunillee akka malee na qabe. Mee mana galee tumaan qayyaradha jedhi. Maal jedhee sitti maree bada haadha amaanii, homaa wanni isin jedhu takka hin jirtu. Dubbiin jajjaba kaa kunoo akkanatti oolle gabaa taatu gabaan waddadde. Beenu kaamee maal akka taanu. Rabbummaan nuu haa laaffisu jiruu tana jedhi kaa. Mee hodhu baqqaatii illee fudhadhuuti, yannoo tana jechuun meeshaan akka kennate kana fudhadhuuti. Mee ka'eessa bite galaanii. Abbaan Ahmed tokko illee badaati eessa jira, horii wayii gallaaluu deeme moo akkam hin beekne beeyte. Quba qabdaati badi ijoollee tiyya waa argite. Ee, waan naguma sanii maal silaa ijoolleen maal yaaddimi, ka'ee kara qe'ee galgallannoo jedhee anillee mee jabbii san gadi dhiisee. Sa'olee sawwaa ilmadha. Homaa akkana isin jedha jiru miti bada haadha maanii lakkee kabaranaa kanaan hin beeku, rabbumaan jala nu haa dabarsu. Qonni sunillee ga'u ka'e ka amma inshaallah yoo rabbiin jedhe itti fufna. Rabbummaan nafseen waa kaa'u malee maal goona, maatii teennurra haga nafsi hin jiru. Akkas isin jedha bada haadha maanii badi. Isin mee akkam? Mee hintalattiin teessan sun dawwalti ta Dubaay deemte sun? Haa, inuma dawwaltiimi. Ee, waan na bar yoo bilbiluma san isinii dawwalte argitee ka hafuuruma waa dhaga'uu nu ijoollee biyyarraa baate barbeeyte. Waan san irra hedduu takka mijaawaadha beeyte. Ee, bar maal jedhee siif ibsaree barbeeyte, uma sagalame isaanii sanuu yoo dhagaan. Jiruu miti kaa biyyaa bahe illee beeyte, uma dalgachuuf biyyaa bahe, wama godhaafi yoo waa katasa waa isinitti ergattu ta'e hintalli waa akka kadhaabattu godha akka maal ijoollee ammaara isinuu hin beeytani gadi hin dhaabattu, homaa biyya ambaa malee waan kottee bobeesseef hin beeynu nu kaa kunoo kaate. Tun barumsa dhiiftee kun puu jettee kaate kun yoo kaate Suudii jetti Dubaay jetti rakkanne nuti abboo kanan beeku lakkee. Rabbummaan inni danda'aadha beektee nu haa dhiisu. Homaa ka Dubaay fi Suudii kun ijoolleen nu galaafate, ijoolleen kun biyyaa yaate nu dhumte. Maal goona ree silaa? Maal akkuma ofii fedhan haa godhanii. Baratti tolchee. Dubaay jedhan Suudii jedhanii homaa hin beektee san sun ofii akkam. Tuunuu ta hangafaa sun moolacha ta'uu kun. Ee, ta hangafaa sun illee numa dawwaltiimi. Ee, bakka amma ta hangafaa sun ga'e haa galtu. Amma ga'e abboo. Gali jedhaanii yoo kawaa isinii dawwaltullee ka ta'u ta'e beekte. Ee, akkasuma jedhaanii kamii ammaanillee ka'e gala beektee kara manaa. Tama bitadhe tana waa qabadhee kara manaa anillee ka'ee gala. Nagaan tura, turtii gaarii isiniin jedha. Yoo isinitti tole subscribe godhaa isiniin jedha.